tokkoon si gaafadha. Mhm. Namoonni riileeshnshiippii keessa jiranii utuu jaalalli isaanii sun gargar hin citin yookaan immoo utuu adda hin bahin gara gaa'elaatti fidachuudhaaf maal gochuu qabu? Okay, inni kun deebiin isaa bal'aa ta'uu danda'a. Haa ta'u malee garuu qabxii lama sadii kaasuu nan danda'ani. Shamarranii fi dhiirri riileeshnshiippii jaalalaa qaban tokko gara gaa'elaatti dhufuu isaaniitiin fuula dura jalqabaa isheen isaaf haadha manaa sirrii yookaan immoo inni isheedhaaf abbaa manaa isa sirrii ta'uu isaanii sirriitti mirkaneeffachuu qabu. Kana immoo kan jennu namni tokko fakkeenyaaf haati manaa tokko abbaa manaa tokko nama sirriidha kan jennu yoo amalli isaanii amala walitti dhiyaatu ta'e ilaalchi isaanii ilaalcha walitti dhiyaataa yoo ta'e akkaataan isaanii hundumtuu akkaataa walitti dhiyaataa yoo ta'edha. Kan isheen isaaf yookaan inni isheedhaaf sirriidha jechuu dandeenya. Kanaachi namni tokko dhibba tokko amala wal fakkaataa, naamusa wal fakkaataa, ilaalcha wal fakkaataa qabaachuu dhiisuu danda'a. Garuu immoo waa walitti siquu yoo qabaatan isheen isaaf yookaan immoo inni isheedhaaf abbaa manaa fi haadha manaa sirrii waliif ta'uu danda'u jechuudha. Kanaaf inni jalqabaa abbaa manaa fi haadha manaa sirrii ta'uu isaanii adda baafachuutu irra jiraata jedhee yaada. Inni lammaffaa immoo jarri kun gara gaa'elaatti dhufuu isaanii fuula dura saayikooloojikaalii qophaa'aa ta'utu irra jiraata. Yeroon akkas jedhu al tokko waan goon hundumaa saayikooloojiin keenya yookaan xiinsammuun keenya wanta sana gochuu danda'uudhaaf bilchaataa miti ofitti amanamummaan qabu yoonnaa ta'e hundeen isaa jabaataa hin ta'u jechuudha. Gaa'ellee gaalaaf innati baay'ee qaba, itti gaafatamummaa baay'ee waan qabuu fi isa sana baachuu danda'uudhaa fi saayikooloojiin isaanii bilchaataa ta'utu irra jiraata. Akkuma kana immoo qophaa'aa ta'utu irra jiraata jechuudha. Inni sadaffaadha jedhee ani yaadu jireenya isaanii itti fufsiisuu danda'uudhaa fi riisoorsii qabaachuu qabu. Riisoorsiin maallaqa duwwaa miti. Sartifikeetii ta'uu danda'a, biizinesii ta'uu danda'a, yookaan immoo sadarkaa yaadaatti piroojeektii gana sadarkaa yaadaatti qabaachuu danda'u waan boroo hojiitti jijjiiramee jireenya isaanii ittiin itti fufsiisuu danda'ani. Kanaafiyyuu isa kana immoo qabaachuu qabu jedhee yaada. Sababiin isaa guyyaa gaafa wal fudhaniitii ka'ee itti gaafatamummaan lamman isaanii isaa irratti qofa waanta ta'eef akka durii maatii isaanii yookaan immoo fira isaanii irraa waa eeggachuu waan hin dandeenyeef isa kana jireenya isaanii itti fufsiisuudhaa fi namoota waa of harkaa qaban jireenya isaanii borii ittiin gaggeeffachuudhaaf waa of harkaa qaban ta'utu irra jiraata jechuudha. Akka alfaafaatti inni yaadu hirkattummaa maatiitii fi hiriyoota isaanii jalaa ba'utu irra jiraata. Inni sadaffaa irratti kaase waa'ee caalaatti kan maallaqa hojii wal qabatu hojii wal qabatudha. Inni kun garuu sadarkaa yaadaatti iyyuu haa ta'u amma fakkeenyaaf yeroo baay'ee gaafa maatii wajjin jiraannu waan baay'ee isaa kan nu murteessu maatiidha. Maatii irratti hirkannee jiraanna. Yaada keenyatti finnaa barachuun barbaada, hojjechuun barbaada, biizinesii daldaluun barbaada jenna maatiitu nu murteessa baay'ee isaa. Gara gaa'elaatti gaafa seennu garuu hirkattummaa kana jalaa baana jechuudha. Isaan isheedhaaf isatu waliin mari'atee murteessaa jechuudha. Qaamni sadaffaan maatii haa ta'u, hiriyaa haa ta'u, ollaa haa ta'u, qaamni sadaffaan dhufee isaaniif waa tokkoyyuu murteessuun irra hin jiraatu. Gorsa garuu akka gorsaatti eenyuraayyuu gorsa fudhachuun ni danda'ama. Garuu jireenya isaanii itti aanu keessatti murteessuu kan qabu maatii yookaan ollaa yookaan hiriyaatu hin taane isaan ta'utu irra jiraata jechuudha. Kanaafiyyuu hirkattummaa maatii fi hiriyaa jalaa ba'uutu irra jiraata jechuudha. Inni gara biraaf inni dhumaanii amma dubbachuu barbaadu erga akka wal fuudhan murteessaniiti yeroo jaalalaa isaaniitu dheeressuu baatanii gaarii ta'a jedhee yaada. Tarii namni tokko jaalala keessa yeroo dheeraa kan wajjin turu isheen isaaf sirrii yookaan immoo inni isheedhaaf sirrii ta'uusaa amma adda baafatanitti yoo turan rakkoo hin qabu. Garuu erga murteessanii booddee immoo gara gaa'elaatti galuudhaa fi turuun gaarii ta'a jedhee yaadu. Rakkoo baay'ee qabadhee waan yaaduuf yeroo baay'ee qilleensi galuu danda'a. Guyyaa guyyaatti addunyaa kana keessa gaafa jiraannu waan baay'ee nu quunnama. Wanti guyyaa guyyaatti nu quunnamu immoo wanta nu harkaa qabnu irra caalee nutti mul'ata yeroo baay'ee. Caaluu dhiisuu danda'a garuu gaafa laallu caalee waan nutti mul'atuuf gidduu isaanii akka qilleensi galu gochuu waan danda'uuf namni tokko akka ishee fuudhu yookaan isheen yookaan inni akka ishee isatti heerumtu erga murteessaniin booda yeroo dheeraa qabaachuun gaarii miti. Dafanii gara gaa'elaatti seenanii jireenya kana waliin itti fufsiisuun gaarii ta'a jedhee yaada. Har'aaf kanumaan dubbadha Gifti Dure. Gaaffii tokkoon si gaafadha. Namoonni riileeshnshiippii keessa jiranii utuu jaalalli isaanii sun gargar hin citin yookaan immoo utuu adda hin bahin gara gaa'elaatti fidachuudhaaf maal gochuu qabu? Okay, inni kun deebiin isaa bal'aa ta'uu danda'a. Haa ta'u malee garuu qabxii lama sadii kaasuu nan danda'ani. Shamarranii fi dhiirri riileeshnshiippii jaalalaa qaban tokko gara gaa'elaatti dhufuu isaaniitiin
Fuula duraa jalqabaa isheen isaaf haadha manaa sirrii yookaan immoo inni isheedhaaf abbaa manaa isa sirrii ta'uu isaanii sirriitti mirkaneeffachuu qabu. Kan ammoo kan jennu namni tokko fakkeenyaaf haati manaa tokko abbaa manaa tokko nama sirriidha kan jennu yoo amalli isaanii amala walitti dhiyaatu ta'e ilaalchi isaanii ilaalcha walitti dhiyaataa yoo ta'e akkaataan isaanii hundumtuu akkaataa walitti dhiyaataa yoo ta'edha. Kan isheen isaaf yookaan inni isheedhaaf sirriidha jechuu dandeenya. Kanaachi namni tokko dhibba tokko amala wal fakkaataa, naamusa wal fakkaataa, ilaalcha wal fakkaataa qabaachuu dhiisuu danda'a. Garuu immoo waa walitti siquu yoo qabaatan isheen isaaf yookaan immoo inni isheedhaaf abbaa manaa fi haadha manaa sirrii waliif ta'uu danda'u jechuudha. Kanaaf inni jalqabaa abbaa manaa fi haadha manaa sirrii ta'uu isaanii adda baafachuutu irra jiraata jedhee yaada. Inni lammaffaa immoo jarri kun gara gaa'ilaatti dhufuu isaanii fuula dura saayikooloojikaalii qophaa'aa ta'utu irra jiraata. Yeroon akkas jedhu al tokko tokko waan goon hundumaa saayikooloojiin keenya yookaan xiinsammuun keenya wanta sana gochuu danda'uudhaaf bilchaataa miti ofitti amanamummaan qabu yoonnaa ta'e hundeen isaa jabaataa hin ta'u jechuudha. Gaa'illee gaalaaffinatti baay'ee qaba, itti gaafatamummaa baay'ee waan qabuu fi isa sana baachuu danda'uudhaa fi saayikooloojiin isaanii bilchaataa ta'utu irra jiraata. Akkuma kana immoo qophaa'aa ta'utu irra jiraata jechuudha. Inni sadaffaadha jedhee ani yaadu jireenya isaanii itti fufsiisuu danda'uudhaa fi riisoorsii qabaachuu qabu. Riisoorsiin maallaqa duwwaa miti. Sartifikeetii ta'uu danda'a, biizinesii ta'uu danda'a, yookaan immoo sadarkaa yaadaatti piroojeektii gana sadarkaa yaadaatti qabaachuu danda'u waan boroo hojiitti jijjiiramee jireenya isaanii ittiin itti fufsiisuu danda'anii. Kanaafiyyuu isa kana immoo qabaachuu qabu jedhee yaada. Sababiin isaa guyyaa gaafa wal fudhaniitii ka'ee itti gaafatamummaan lamman isaanii isaa irratti qofa waanta ta'eef akka durii maatii isaanii yookaan immoo fira isaanii irraa waa eeggachuu waan hin dandeenyeef isa kana jireenya isaanii itti fufsiisuudhaa fi namoota waa of harkaa qaban jireenya isaanii borii ittiin gaggeeffachuudhaaf waa of harkaa qaban ta'utu irra jiraata jechuudha. Akka faafaatti inni yaadu hirkattummaa maatiitii fi hiriyoota isaanii jalaa ba'utu irra jiraata. Inni sadaffaa irratti kaase waa'ee caalaatti kan maallaqa hojii wal qabatu hojii wal qabatudha. Inni kun garuu sadarkaa yaadaatti iyyuu haa ta'u amma fakkeenyaaf yeroo baay'ee gaafa maatii wajjin jiraannu waan baay'ee isaa kan nu murteessu maatiidha. Maatii irratti hirkannee jiraanna. Yaada keenyatti finnaa barachuun barbaada, hojjechuun barbaada, biizinesii daldaluun barbaada jenna maatiitu nu murteessa baay'ee isaa. Gara gaa'elaatti gaafa seennu garuu hirkattummaa kana jalaa baana jechuudha. Isaan isheedhaaf isatu waliin mari'atee murteessaa jechuudha. Qaamni sadaffaan maatii haa ta'u, hiriyaa haa ta'u, ollaa haa ta'u, qaamni sadaffaan dhufee isaaniif waa tokkoyyuu murteessuun irra hin jiraatu. Gorsa garuu akka gorsaatti eenyuraayyuu gorsa fudhachuun hin danda'ama. Garuu jireenya isaanii itti aanu keessatti murteessuu kan qabu maatii yookaan ollaa yookaan hiriyaatu hin taane isaan ta'utu irra jiraata jechuudha. Kanaafiyyuu hirkattummaa maatii fi hiriyaa jalaa ba'uutu irra jiraata jechuudha. Inni gara biraaf inni dhumaan amma dubbachuu barbaadu erga akka wal fuudhan murteessaniiti yeroo jaalalaa isaaniitu dheeressuu baatanii gaarii ta'a jedhee yaada. Tarii namni tokko jaalala keessa yeroo dheeraa kan wajjin turu isheen isaaf sirrii yookaan immoo inni isheedhaaf sirrii ta'uusaa amma adda baafatanitti yoo turan rakkoo hin qabu. Garuu erga murteessanii booddee immoo gara gaa'ilaatti galuudhaa fi turuun gaarii ta'a jedhee yaadu. Rakkoo baay'ee qabadhee waan yaaduuf yeroo baay'ee qilleensi galuu danda'a. Guyyaa guyyaatti addunyaa kana keessa gaafa jiraannu waan baay'ee nu quunnama. Wanti guyyaa guyyaatti nu quunnamu immoo wanta nu harkaa qabnu irra caalee nutti mul'ata yeroo baay'ee. Caaluu dhiisuu danda'a garuu gaafa laallu caalee waan nutti mul'atuuf gidduu isaanii akka qilleensi galu gochuu waan danda'uuf namni tokko akka ishee fuudhu yookaan isheen yookaan inni akka ishee isatti heerumtu erga murteessaniin booda yeroo dheeraa qabaachuun gaarii miti. Dafanii gara gaa'ilaatti seenanii jireenya kana waliin itti fufsiisuun gaarii ta'a jedhee yaada. Har'aaf kanumaan dubbadha Gift Dure.